alayhi wa aalihi wa sallam. Dirree Dawarraayis Naayiroobii kanin dhufeef isin sossobuuf hin dhufne, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Dhugaan jirtu tana, dhugaa tana beynee gama Qur'aanaa fi hadiisa sahiihaa haa deebinuudha. Tokkoon isaanii aayyoo isaa waliin magaalaa keessatti yoo zinaa hojjate, wal-iyaadu billaah, isinilleen ni hojjattanii. Wanni tun cufa taatee jirtiin sin ja'a bar. Yoo akkuma sheekni ja'uuf wal sossobuu, wal sossobiina, wal sossobaat, ulaa'ika hum badiisaatii yoo san taate malee tun cufa argamtee jirti. Mee laali gaa, beekamuudhaaf jecha moo? Beekamuudhaaf jecha, famous ta'uudhaaf jecha inhixaat, gadi galummaa, waan akkanaa godhu jira muslimni. Waan xiqqoo takkaan siin ja'a. Doolaara 100,000 argattee yoo maayyiin jahannam taate maal faayidaa qaba doolaarri 100,000 san? Maal faayidaa qaba? Waan arkatte amanfattee, aqiidaa tee bareedduu irratti cichitee, ulamaa'ii rabbaanii daa'ii saadiqootarraa Qur'aanaa fi hadiisa qulqulluu barattee yoo maayyiin tee jannata taate irra hin caaltuu, obboleeyyan kiyya? Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin warra jannataa isin haa godhu. Ni gartanii, duula ayiliidhaan bar haftee jirti bar, nuclear boombii dhawuu sana, ahbaabii fillah, haftee jirti. Gaafa tokko paarlaamaa keessa odoo taa'u jiraniititi maal ja'anii yaadaan dhufan ni beeytanii? Dardara muslimaatii fi shamara muslimaa kana akkamitti paralyze isaan godhuu dandeenya, amantaa isaaniitiif akka hinaaffaa hin qabaanne akkamitti isaan godhuu dandeenyaa jennaani yaada hedduu baasan namuutu. Tokko achi keessaa, obboleeyyan kiyya, yaada maaliin dhufeef ni beeytanii? Wanni nu barbaachisu taankii fi maarree mitii jeen. Yoo taankiidhaan jara kana ni dhabamsiisnaa jee, jarri kuni Rabbii isaaniitirraa abdii akka gaaritti qabaniiti, ilmaan ni horanii, sodaa hin qabanii jaani. Taankii mitii, ta ayiliitiin nu barbaachisaa jee. Eeganaa maal jeen inni? Farshoo takkaa fi wallistuu takkaatun nu barbaachisaa jee. Haasawaa kiyya dhageessitee jirtaa miti? Oromoo farshoo hin barsiisinii. Yoo barsiisteen shaahiidha jettee daabboon tuqattee nyaatti. Ee, kofali, Rabbiitu sii jiraan sin jaa bar. Ee, jarri amma Kirismasa yoo laalte akkasii miti. Akka fadhetti farshoo dhugee, obboleettii tiyyaan naa hime. Arraan tana salaasaadhaa miti, dalagaa eegallaa jaa. Beeyfatee ni deema dalagaa. Yoo nuti waan sana eegalle ammoo hin beeyfannu. Isniina dhufu dhoyna jenna dalagaa. Inni ni beeyfata. Ni beeka gaa. Dalagaan dhaquu qabaa ni beeka. Nuti abadanii. Aboo, nurraa bareeddi. Nurraa bareeddi. Mee ni taatii boo. Tanaani nuu dhufan. Nutis aaqila ta'uu qabna, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Ilmii ulamaa'ii jala teenyee barachuu qabna. Waan isin asitti waan bareedaa warri isin dura dabare godhe, dardaroonni ammaan tana warri duraaniittis warri haareyni shamaraas biyya adda addaatirraa dhuftanii Naayiroobii dhuftan, gaaddisa Islaamaa waliin taataniitis ulamaa'ii hedduu qabdan, isaan waliin walitti makamtanii ta duraanii sunnaa bareedduu san akkuma namni yeroo rakkate gargaartan, ilmii qara'uu, barachuu, Qur'aana haffazuu, akkusumatti taatanii gara Rabbiin biyya isin laaffisee akkasitti deemuu qabdaniin isinin ja'a. Akkam jettan boo? Waraqaa teessan ta jala jirtullee Rabbiin gubbatti isiniif haa baasu. Biyya isin dhaquu feetan san Rabbiin ni dandahaati. Cufa keessanuu nagaya maatii teessan Rabbiin isaan bira isin haa geessu. Ee, ta biyya Ameerikaa aaminiin isiitu akka iitu laali boo. Waan hin jee waan takka amma yoo gaafii gaafanne waan takkaan isinin ja'a. Saniin isinin ja'a, fitnaan tun fitnaa hamtu. Fitnatu shubahaan yoo amantaan Islaamaa nuuf hin galle akka gurbaa saniiti. Fitnatu shahwaan heddummina isii, obboleeyyan kiyya. Wallaahi, ammaan tana an if hin amanu lubbuu tiyya. Yoo nin kijibaa ta'e malee fuudheetin jiraa maarree. Obboleessoo, wanni akkanaa hin jirtu. Fitnaadhaaf yoo labbaa galte si xallasdin siin ja'a. Nama jaaramee taa'uutu jira. Ulamaa'ima teenya waan fokkotaa isaanitti darbee hawaasni akka isaan jala taa'ee hin dhageenye nama taa'uutu akkana qophaawee eegu jira. Dogoggoruma takka sirraa eega. Yoo dogoggorte ulamaa'ii san jala akka hin teenye. Maaliif? Maallaqa, obboleesso. Shahwaan, ahbaabii fillah, hamtuudha. Fitnatu shubhaa jalaa akkamitti baana? Ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqa qabachuu, aqiidaa teenya ummata salafa irra laallachuu. Fitnatu shahwaan ammoo shumburroo masgiidaa tahuuni iimaana ifii jabeessuudhaan jalaa baana. Salaata shanan masgiidatti salaatuu, salaata salaanne sunnaadhaan bareeffachuu, ilmii qara'uu, qaraasisuu, da'waa godhuu, leeylii dhaabbachuu, raka'aa takka salaata witrii maa hin taane. Soommana isniina, khamisa, 13, 14, 15 waan akkanaa godhuudhaani Qur'aana waliin saahibummaa teenya cimsuudhaan fitnatu shahwaa jalaa inshaa Allah ni baana. Fitnatu shahwaa fi fitnatu shubhaa, fitnaa dhokottee fi ta mul'atte irraa illee warra najaa bahe Rabbi nu haa godhu. Masgiidni biyya tana keessa jirus tapha taphachuu qabuutu jira, ahbaabii fillah. Amantaan Islaamaa ta du'aataatii fi ta ulamaa'ii qofaa mitii bar. Amantaan Islaamaa teenya cufa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Masgiidninis waan godhuu qabu godhuu qaba. Ilmiin achi keessatti qaraassamuu qabdi. Hawaasa isaanii barsiisuu qaban. Nama guddaa walaa xiqqaa. Ani guddadhee ilmiin naaf hin galtus amantaa Islaamaa keessa hin jiru. Teenyeetiti qara'uu qabnaan isiniin ja'a, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Haadhaa fi abbaanis guddaa warri mas'uulummaan irra jirtu haadhaa fi abbaadha. San keessaa, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, taarika bareedaa takka mee isiniif haa himu hoggu takka. Sallu ala nabi. Yeroo garii ijoollee teenya ijoollee xixiqqoodha jennee irraa laaffachuu hin qabnu, ni beektanii. Inuma ani akkaan ja'utti itti jabeessuu qabnaan isiniin ja'a. Guyyaa boru galata nuu galchitii ijoolleen teenya. Abbaa collee takkaa dutuutu jira. Abbaa hariifa takka. Intala xiqqoo kutaa 3, kutaa 4 ta qaraatu ta qaba. Intala isaa tana hogguutuu, obboleeyyan kiyya, mana hifzii geeseetiiti eega hifzii san fitte faxara nyaattee gara madarsaa isii geessa. Ammas madarsarraa yeroo baate nyaata isii ni nyaatti, mana hifzii geessa. Amma intalti xiqqoon kutaa 3, 4 qaraati. Ni boochiga. Yaa abbaa kiyya, maaliif akkanan na darartaa? Ijoolleen biraa hunnooti akkana kubbaadhaa fi laastika waan addaa taphatti. Ati ammoo maaliif na cinqitaa akkana jetteeti mallaa isiiti irratti imimmaan gad lakkisti. Abbaan yeroo laaluun intala isaati, guddishaa isaati, dhiiga isaati, foon isaati irraa dhufte. Aaxifaa tana, dambalii tana itti darbitii miti. Laaleenituma fuudheetuma ammaas geessan. Eeganaa Rabbiin fadhee Qur'aana fixatte, haafizul Qur'aan taate. Eega isiin high school seente abbaan gaafa tokko maal jee? Yaa intala tiyya, akkamitti jirtaa jennaanini intalti abbaan maal jetteen ni beektaa? Yaa abbaa kiyya, jazaakallahu khayran, ni'mal abu anta jetteen. Ati abbaa colleedha. Maaliif abbaan ni jeen? Mee ijoollee biraa laali jeen. High school dhaqan, atis high school leeyte, ati ammoo Qur'aana guutuu qoma keessaa qabda, saahiboonni kee qoma keessaa Qur'aanan qabanii jeella. Itti jabeessita. Hirriibarraa yeroo kaatu ijji diddiimtu mallaa dumbulloo sanirra imimmaan yaa'ami laaltee, mush koottu karaa manaa nun deemin jettu, lakkii nun deemi, karaa hifziisan haa deemnu haa boochu. Liqimseetuma abbaan akkasi geessuu ture. Amma yoo waaqi'aa laaltan ammoo yoo booche abbaan fuudheetiti mana galchaanii. Akkana ta'uu hin qabu. Itti jabeessi. Intalti tun ka dura du'u Rabbiitu beeka. Guyyaa abbaan isii du'e bar leeylii dhaabbatteetiti rabbi ghfirlii wali waalidayya rabbi rahamuhumaa kamaa rabbayaanii jetti malee mana caffaraatii fi mana shiishaa hin dhayxuun siin ja'a, jaaloo. Haadhaa fi abbaa, mas'uulummaa guddootuutu isinirra jira. Joollee teessan ammaan tana gaa zamanni teknoolojii mubaayilii fi geemiin baasaaf yoo jette waan biraatiin siin jaa, obboleessa kee. Aboo, dhiyoo tana waan biyya Qaxar keessatti ta'e numa beeytanii misa. Aboo, isa dhukkuba deemu numa beeytanii mi? Wallaa wal gowwoomsina. Wal gowwoomsinu. Akkas feetanii? Hidha keessanii? Wallaa isin irratti hin dheeradhe boo xiqqoo akkasimi. Sa'aa takka qabda naan jee egaa gurban. Akka inni naan jeetti ganaa daqiiqa 20 naaf eeguqa. Isin dadhabdan gaa cal jettan boo. Awoo, waan ta'u jiru ni beeytaami. Awoo Keeniyaa tanas bar research itti godhe, isin rifachiisuun fedhu an. An abbaa researchiiti beeku. Waan takka baaseetumaan Google irra facaasee biyya san waan jirtu na baasi jaan. Aboo, zamana ajaa'ibaa keessa jirraa bara, ahbaabi fillah. Jazakallahu khairan. Zamana ajaa'ibaa, mucaa xiqqoo hospitaala keessa sii dhalatte duraan genderiin achitti male or female ja'ami, ammaan tana other ja. Sheekh Nabil gaafadhaa, Torontorraa kan dhufu na haa kijib, other jetti bar. Waan biraa mucaa xiqqaan arraan tana dhalate mee maal beeka other ka jennuun? Yoo inni dhiiraa miti, dhalaa miti yoo nin jee nin danda'a. Warra akkana jedhu dhufee bara, ahbaabi fillah. Aboo, ati dhiira jettaani, no, an dhiiraa miti. Haya, ati shamara, lakkii, ani anumaa siyya. Haya, dubaree harbii guddoon akkanaatun odoo jirtuutiti ati hawaasa kee ushuruuruu gootaani, joollee tee fuutee mobileii itti kennitee bakka meeqa sii dhayit. Disney Plus waan ja'an ni beeytani. Nu cufa as keessatti wanni saalii ammattallu hin jiru bar, ta dhugaa san yoo taate malee. Maal labsii godhan ni beeytanii, jaalawwan kiyya ka islaamaa? Gaafa duraa nutis Rabbi nu haa araaramu laallee jirraa bar. Spider-Man inni dhiira, intalti inni jaalatu immoo shamara, dhiira shamara waan jirtu ga. Haadha taqul eessa qul Man of the Steeliin eenyu gaa? Superman. Friendiin isaa isiis eenyu? Shamara. Batman friendiin isaa maali? Shamara. Maaliifi hogguutuu dhiira shamara nuu gootanii, dhiira dhiiraa maa nuuf hin goone jettee labsa dabarsite Disneyn.